Keessa na ilaali mee bareedduu. Maal yoo ijji tee hin jirtu eessatti si ilaala? Gaafii takka si gaafadhu wayin sirraa arge. Maal narra argite? Wayin sirra arge maakii. Yeroo hunda gaafii na taa'ellee qobaa taa'ellee deemullee ciisullee gaafiidha sammuu na nyaate sin gaafadha. Maal inni? Hidhii kee maaliif lippistikii hin dibatiin ati gizee takka takka akka namaatti? Hin bareeda baruu. Hidhiin kee baay'ee bareeda amma kiisingiidhaaf garuu bakka atuu lippistikii dibattee mor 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 bakka yeroo hunda daalachuma kana bareeda kan kee. An garuu atuu yoon dibatiin wallaahi hidhiin fakkaatu. Iddilanyaa nash. Ati wallaahi iddilanyaadha maakii hidhii bareeda qabda bar maakii ilaa sinxiqqe kan jedhee gidduunsaa hidhiin sinxiqqe kan jedhee Raaraa ani dubartii yoo akkanaan jettu nin saalfadha. Qoy gaa qoy gidduusaa sinxiqqe jedhaadha. Dubartiin hidhiinsis xiqqoosii sinxiqqe jedhee hin bareeddi bar. Wallaahi kan kee amma tafaxroo dhala. Qaamaanis bar wallaahi lippistikiin dibbatta bar mucaan namaa. Ini ምንድን ነው jedha isin galee ምንድን ነው እቺ ልጅ ቆይ ከንፈሯን jedha beektu በጣም itti bareeda hidhiinsi በዛ ላይ የተሰነጠቀ ነው ኦሮሞ በመሀል ላይ የተሰነጠቀ የተሰነጠቀሽ የተሰነጠቀ ያምራል። ያ ያምራል እንደዚህ የተሰነጠቀ ከንፈር ሲገሌ ላላ Are akkaabaddee galatoon. ቆይ ammas na laalime way hafee qoy Hayi maal ta'e? ቆይ waa wayii hafeera maakiyyee har'a miirri koo sirra na jira yaa rabbi na eegi kuweeni meeqan qaba keessaa yaa rabbi yaa Allah na eegi ati harka koo Hojii ani keessa afaan qullaa namni yoo dubbatu natti hin tolu waa daddarbii dubbadhu banaati. Haasawuu kan kee hedduus dhageeffachaa jira. Afaan qullaa haasawuun hin bareedu bar. Namni yoo waa darbeellee haasee wayyaa bar. Maqaa kiyyaan mana kan qonni jettu godhe. Ililii darbitee waan doolaala kumaa haasawita. እንዴ አቢብቲ topic ture bar si challenge si banaan ture. Waa daddarbi si dandeenya nutis faamilii keenyas daddarbi. Si challenge dhaan na danda'u. Maakiin dawwalamee fi maakiin guys dhugaa rabbii dubbachuudhaaf makeup hin dibattu. Ammas wallaahi makeup hin dibattu warabbal kaabaa. Fuullisii takkaa takkoo hin qabu. Durumaan isinitti mana kiyyattu takkaa takkoo hin qabu fuullisii. Wallaahi takkaa takkoo akka nama biraa takka takkoo hin qabu. Nama meeqatu ala bahuu sodaata bar nama kana wajjin wal argu. Maakiin amma gizee hirribarraa dubartii hirribarraa gizee kaatu laalaa jedhamami. Maakii guyyaa takka dalagaa kiyya godhadhee mana sii bulee gizee hirribarraa kaatu gizeen argu waanuma rafte hin fakkaattu mucattiin namaa. Wallaahi xirritti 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 bakka xirritti xirritti kan jedhee bakka. Miila kiyya dhufte kawaa dubbachuuf ture. Bismillah rahmaan rahim. Way rabbi si haa fayyisu maakii. Uwwi. Manni maakii. Homaa maal itti akkamii dooktarummaa kan kee? Wallaahi ijoollee kottaa amma kunoo seenuuf hin deemaa dhiqadhee uffadhee seeneetiin nama yaalu eegalu fari kaleessa ijaazaan qabaa. Waa ati teetiifuu yaalii si barbaachisaa maal nama yaaltasa? Maaliin yaalamamee maakii maal ta'een naan hin yaalama ana jaalaltii natti hin jirtu abiibti naman jaalladhu hin qabu an narraa fudhatan. Narraa fudhatanii egaa kunoo bar yaalii si barbaachisaa kan isin jiru si bar. Na ammaa narraa fudhatan narraa fudhatanii dhukkubsadhee Turkii deemee yaalameen dhufe. Egaa an kan sirraa fudhatu maal eegaati? Yaa ogaa hanga namni narrafe. Kana bar. Inni marrafaa ture. Kiyya eessayyuu hin naqu jedhee maakii rafee yeroon ka'u bakka biraatti hin argeen jaarsa kiyya. Inna rakkoon qabu ani fayyeera Turkii dhaqeetiin fayyee. Ati akkam ni eeydeeni sila. Bar jaarsi qaalimaan akkanumatti lafaa ka'ee deemu bar. Inni hiraarsitee dhiirti hiraar cinqii cinqamuu hiraar naaman. Ani amma nama ciccina ciccinqu jedhu, anis nama cinqu, nama na cinqu sin jedhu. Freedom, guys. Bakka namni tokko yoo si jee rabbii jee, namni ifii jee amanama. Si gane galee namni tokko nama tokko ka'eetiin jaarsa kiyya ala jira. Jaarsa kiyya eeguun qaba jettee ija akkatti jala baastee yoo deemte, waan bakka inni yaadne hunda yaachista, si galee. Yoo itti dhiiste garuu, yoo nama zimma jettee jalaa cal jettee dhiiste, maaliif nan gaggaafanne siin jaa. Akkas ta'uu qabda malee, achi dheeyxee, eessa dheeyxee, maal deemte, akkam taate, akkas nama yoo hirri bakka bahee manaa gissan. Cinqiin godina zanaa fataa jaa jiraadha. Nam tokko yoo amaname, rabbiin jechuun nam tokko ifijee amanama. Khalaas, dirqama nam tokko eeguu hin dandeessu. Unkaan jaarsaa miti, haati ilmoo isii, haati ilmoo ofii garaa keessaa akkanatti baafatte eeguu hin dandeessu. Nin eega. Ara auzubillah, nama kanan qabu maakii. Amma ilmaan qabdanii ilmoo kiyya nin beekan jeen, ilmoon kan kee amalli mana si garsiistuu fi amalli alatti qabdu tokko miti. Ilmoo keetuun beektu, unkaan jaarsa kee eeguu. Maakii taa'ee, wayne maakii, iccitii baastee. Laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulallah. Wayi namni dhukkubee kun waan laalu bar. Waa dubbattee kaatee maakii afaan kee keessatti. Mee warri ani waan an dhagaye, warri dhageessan lakkoofsa tokko tuqaa. Wayi maakii, waa dubbattee kaatee bar iccitii wayi. Laa ilaaha illallah, maakiin. Wayi Yaalii si maakii. barbaachisa. Gartanii ifiifuu yaalii si barbaachisa. An waan dubbadhu nin beeka. Waan dubbadhu, biyyeen dubbadhu, akkamii akkan dubbadhu hin beeka, si galee. Ati kun yaalii si barbaachisa ta'eetiifuu maal nama yaalte yaa habibti? Asutti si yaalu. Yaalameera, yaalameera, dhiisiin fadhaan yaalamee fayyeeraa, Turkii deemee dhufe. Turk. Akkamii si jalaa hatan natti hime. Okay. Jaarsa kiyyaa annin jaalladha. Lolaa tiktookiiti. Leenca gizee kennu leenca 30 30. Push faa siin godhan as jala diyaasbooraa baay'ee jira, hin himin, iccitii anaaf si jidduu qofaa ta'u jaallatira jira. Innaantee hundi keessan iyyuu tap tap godhan, maal taatan? Lammaffaa amma mooyatamuu deemna, guys, ababaa sagal guuta. Sagal qopheessa hundi keessa. Amma kan lammaffaa kan akka mooyatamne odoo isin jirtan. Amma moonan nuti ni adabna, family. Namni sagalee, Rose, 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 Rose. Namni garagaraa sagal abaaboo takka takka. Rose. Amma kana Falmataa lammiikoo kadilliina goora. Kan akka nu moone, guys. Barreera namni yeroo. Abdii Sumee, thank you, galatoomaa. Thank you. Family, thank you. Guys, hundi keessanuu double tap godha iskiriinii. Amma double. Galatoomaa, thank you. Amma double dha, guys. Kataba kana akka nu moone, please. Family, double. Baaliyyoo Mangisti, thank you so much. Guys, tapha kana akka nu moone.